Waaqa kadhataa jiru Fatiyaan si arrabsaarti naan jedhame. La kadhataa oolee, astagfirullah, dadhabee kaleessa gala. Dadhabee sa'aatii 6 guutuu asirra taa'ee nagaatti nagaatti jedhee humnaan ofirraa nama gaggeessee cufee asirra hirkadhee taa'ee waan nyaatamu naa kennaa naa jedhu Reedii naa dawwale. Mubee jedhe een jeen. Fatiyaatti dawwali karaa irraa dabduu jedhe maaliif hin jeen. Reedii Aadam ilaa dhaggeeffadhaa laa. Na kijibuu hin danda'u. Reedii Aadam Mubee jedhe een jedheeni. Jabaadhuu asliitti dawwali Fatiyaatti dawwali karaa irraa dabsi Fatiyaa jedhe maal hin jeen. Asliin didee humnaan nurkaa baheera hin ajjeesaa naan jedhe. Reedii naan jedhe dhaggeeffadhaa. Miidiyaa irrattan dubbataara. Reedii Aadam naa hin jenne jedhu. Dubbii tumamuu deema bor immoo jedhe mucaan miira keessa jira. Yoo dhaqee ajjeese yoo dhaqee rakkoo warraan ga'e nutu maqaan bada jedhe. Wayyaa reedii koo dubbii kana jedheen ishidhee bakka nyaata koo booddee nyaadhee warra kootiin. Naan ol qabu Abdussee ka'ee ba'e. Asitti dawwallan dawwallan kaasuu dinnaan amma ta'e na dhaga'a yookiin immoo booksii lama na keessa buusa. Yoon kijibaa jiraadhe jedhee of abaareera balala. Yoon kijibaa jiraadhe jedhee of abaareera jalqaba. Yoon sobaa jiraadhe arrabni koo kun lamuu deebi'ee naa seena. Rabbi fuuldura keessan fokkuudhaan naa deebisu. Nagaan nan deebisin. Fokkuudhaan Rabbi na fokkisiisee bineensa fakkeessee fuula koo fuuldura keessan na fidu Rabbi hin danda'a. Yoon sobaa jiraadhe jechuudha. Ragaas na qaba hunda isaatti. Amma naan amma mucaan kun yoo dhuguma dhaqee aare akkuma kootiiti aariin ana jaalala. Dhaqee dha'ee dhaqee hidhaa ta'a miti ee maaltu as hojii nyaanneera miti ee. Isheen fiigaa dhaqaara Hamzaa ijoollee Harargeeti argadhe karaatti Hamzaa kottu jedheen qabadhe. Maal Hamza dubbiin kun hin taatiin maal jedhe hin taatu jedhe. Amma yoo dha'e koo hidhaa gala asliin jedhe. Yoo ajjeese immoo Zalaalam isaa hidhaman jeen. Ummatatti maal jedhee gad deebi'a lamu? Ilmoo durbaati. Yoo hiisises immoo saalfi qaanyiidha. Intala Oromoo qabsiise jedhamaanin jeen. Laa maammee koo. Amma nama 6000 irratti na arrabsaa ture asliin. Dhiifama sin kabaja obboleessa koo jaalatamaaf kabajamaa. Sin jaaladha sin kabaja. Please keessa hin galin kana booddee. Eda bahi cufadhu jennaan. Galchi jennaan hin galche aslii. Yerooti galchi aslii naan jettu nan galche. Tasgabbiin hin haasa'e akka ijoolleen haasaa olii gadi hin oofne aslii jedheen kabajaan. Abdusseen karaatti natti dawwale. Dhufaa jirra Hamzaa wajjiniin jedheeni. Achumaan Hamzaan hin ta'u ani dhowweera hin ta'u hin bareedu ilmoo durbaati yoo qabsiise illee maqaati isa bada. Innaan naquu maal jedhee beektu? Abdii Muktaar jira, Amaan jira, Reediin jira, yoo fixate shabaaba 10tu duuka jira. Hin dhaabatu. I am sorry hin jedhe. Asliin jedhe. Si'ii kun hin jedhe. Asli si'ii kun hin jedhe. Maal jechuu barbaadde naan jedhe. Situu akkas godhaara asliin jedhe. Na dhageessaa innaan sin dhaga'u jedhe. Akkam? Hagasiin guyyaa 3 na arrabsitu eessa jirta naan jedhe. Hagan guyyaa 3 waanan godhe sittan himaan jedheen. Waa tokko sitti himan jedheen. Ishii jedhe. Nama keessatti kaa. Hiriyoonni kee ammas wajjin dhaabataa jiran kun hin jedheen. Hiriyoota keetii miti hin jedheen. Maaliif jedhe. Osoo hiriyoota kee ta'anii calluma jedhanii sin laalanuu. Na amani asli iyyeetani gala qabee jechuudha harka isaa. Asli na amani jedheen. Hiriyoota keetii miti kun hin jedhin. Utuu hiriyoota kee ta'e waan ta'e gochuu qabu malee calluma jedhanii sin laalan. Yoo rukuttes, yoo ajjeestes, yoo qabsiiftes maqaa keetiin gala. Mucaan waraqaa hin qabdu malee dhaattarti. Aslii fatiha qabsiisi siin jedhama. Amma kaan jedheen. Ishii jedhe nan kijibu aslii ragaa naa ba'a kana. Nan kijibu aslii ragaa naa ba'a kana. Ragaan koo rabbiif aslii qofa. Yoo ni dides nama nan qabaati bukkee sana. Tap godhee qabeen aslii. Kottulee harkisee fuudhee deeme dide. Kan is is waan jedhu jira. Mucaan dhahee akka inni dhaga'ee hidhamu barbaadani. Kan sitti naaffisu hiriyootuma keeti na amani. Ani keeroo jarris keeroo. Kan sitti naaffisu hiriyoota keeti. Wallaahi mubaarakii miti asti. Hiriyoota kee sitti naaffisa. Utuu sitti hin naaffifne xaffaranii harka si hidhu lakkatti si hidhanii maraa ta'edhanii asli harkaan miila si hidhanii si fuudhanii galu turani. La'annu ilmoo durbaa mo'achuu hin dandeessu ati. Ilmoo durbaa mo'achuu hin dandeessu. Eessattuu biyya lafaa kanarratti ilmoo durbaa mo'attu ati. Yoo dhaati mo'atamaa. Yoo ajjeeste mo'atamaa. Yoo hiisifte mo'atamaa. Bilookii godhaa warra na arrabsu. Warra gandummaadhaaf jecha tuu dubbii tokko hin beekin na arrabsu. Innaan akkana jedhu isin jibbee miti ijoollee Arsii. Akkan isin jaalladhu hin beektu. Kan waan galleef tokko tokkotu iyyuu kan haqa hin beekne. Komentii cufina kan haqa hin beekne na arrabsaan. Bilookiin irraa godhaan barbaadu an jara kana. Sana booda aslii qabadheen na gadhiisi Mubaarik na gadhiisi jedha. Wallaahi asliin jee hadha yoo na waraante dhiifama. Yoo na ajjeeste dhiifama. Yoo na rukutte dhiifama. Anatti baatta aariifate ani jedhee. Na waraani, na dha'i, na ajjeesi anatu of sii kenne. Kan koo sii laaffata. Kun intala dubaraati. Jechuma kanan jedhe. Qabeen jira na duuka deeme socho'eera. Haa galatoomu. Nama biraan dide anaa wajjin socho'eera asliin. Yoo xiqqaate miila isaa naa fuuchuunuu anaaf kabaja. Ani immoo akka keeti harka kennus. Galatoomi. Sin galateeffadha dhugaa. Aarii sana keessa teessee ijoollee si waliin dhalattee guddatte diddee anaa wajjin miiluma fuuchuun kee asii kaatee meetira 100 wayii socho'uun kee galata giddaa guddaa qabda. Achumaan socho'eera ee socho'eera kabaja naa qabaateera. Hin sobu anuu. Socho'ee erga inni jedhee poolisiin dhufe. Ani hin barre sharrii fi shira xaxamee jiru. Poolisiin na dhufu aslii jedheera. Aywa. Meerree intalli jedheera. Aslii fate ati poolisii waan ta'eef ni. Du'e kaa asliin jedheen. Yoo ana du'a koo barbaadde malee anaa jiru ijoolleen amma na arrabsitan kun na galateeffadhaa. Anatu wareegama kafale. Tiktokiin kun cufama nan beeka cufame nagaatti. Ana wareegama qubatti hidhamee poolisiin dhahamee akka hattuu kaatee naannatti kaa'ame. Otoo asliin fatihaa adda warri gandummaa na arrabsitanu silaa Mubaarik thank you naan jechuu qabdu. Otoo asliin fatihaa dhahe aare. Dhaggeeffadhaa. Otoo asliin fatihaa dhahe maqaan keessan hin banne. Hadha garuu diqaalicha kuulloo silxeettan gale Amaara faanaan jettu. Oromoo gadi ba'aatii ofirraa na geggeessaa. Anuu isin irraan gala. Isinii galee? Anaan namni deemi naan jechuun barbaadu ani. Ijoolleen hadha wallaalaan hoolaan gadi baatanii na arrabsanu. Dubbii dhugaa utuu asliin dubbate utuu ana irraan dhageessanii of abaaree kee hin dhugaa dubbadhe bara. Mubaarik galatoomi jettu turtani. Fakkeenyaaf asliin fatihaa dha'e. Hin saalfattanu akka gandaatti.